gara jannataa deema. Ayyee ustaas isinis fakkeenyaaf duutaniituma dhaggeeffadhaa warri islaamaa fakkii akka yaada keessatti duutaniituma ganaa kaataniitu wal fuutu miti akkasitti yaadanii miti. Lakki duunee kaanee wal fuunaa miti yaa mucaa akkasii miti akkasii miti. Akka ergamoota akkasii miti. Nuti duunee du'aa kaanee qabri makeessaa ol utaallee wal fuunaa miti yaa mucaa. زمن دير الجرا دعاء كاتي وجوجت ربي سبحانه وتعالى في يوم كان مقداره 50,000 سنة جرا بكر أبي سنة توسو جنة سنين درا غافي داف غاف دعاء كاتي وجاكم شنتم دابت وجاكم شنتم وسو ربي سبحانه وتعالى مرتين قول اندرا وسو نم يكون غير جنة ديمين غير بدان ديمين يرو دعاء كاتي كم وجاكم شنتم كأبا والراتب والراجت وليادا كوبا kanke akka dhalattetti qullaa kanke osoo uffatan uffan osoo qaamni kankeedhaan kittaanan qaamni kanke akkuma jiru sitti deebi'ee ka kophee ofirraa hin qabne waggaa 50 dhaabbatte rabbiin subhaanahu wa ta'aala najaan waa baasu nuti muslimni akkanatti aman du'aa ka'utti fuunaa miti kan nuti aman qabri makeessaa ol utaalee fuunee deemnaan kun erga ibidda seene kun gara jannataadha erga seene rabbiin qananiidhaaf jecha jannata keessatti haadha manaa kennaafi haadha manaa isaa wajjin jiraataa eega jannata seeneen booda jannata seenuudhaan dura du'aa ka'utu jira. Du'aa ka'uun booda zamana dheeraadhaan booda namni jannata seena. Akkuma lafaa ka'een qabri makeessaa ol utaalanii haadha manaa qabatanii indenne shanchi salaamnesh jedhanii oli gad deemanii miti a'uuzu billah akkasii miti rabbiin keenya guyyaa qiyaamaadhaa warra gaafii jalaba rabbiin nu haa taasisu warra jannata rabbiidha dhaalu rabbiin nu haa taasisu akkasiidha si haa galtu xiqqoo si dhaawbat asitti keessuu ka dubbataa jiru waan kanaadhaa miti waan jannataatii miti yaa mucaa. وان جنات واو القبطم جري كوني لك كغافه تميله ور جنات سينوميت ور ابداد ور جهنم جري دعاء كون انجر جرين امنن قال ديف غافتله يسوس لك دي بيسي وان دعاء كودا ويرو دعاء كان دبته ملي وان جنات كيسات ميت غافي له وان جنات كيسات ميت ديبين له وان جنات كيسات ميت يرو دعاء كانيدا اكس سيغل Ayyee ustaas irratti gaaffii gaarii deebiseef achirratti Yesuus Kiristoos maarree gaaffii gaarii deebiseef hin argineera achirratti 29 irratti du'aa ka'uun fakkeenyaaf nuti akka ergamoota waaqayyootti jiraanna jechuudha. Isin fakkeenyaaf akka keessanitti namni ati akka ergamoota waaqayyootti jiraatta taanaan ibidda jahannam seentaa jechuudha. Alhamdulillah. La. Du'aa ka'uudhaan booda jannata seenuu fi ibidda seenuun du'aa ka'uun booda yaa mucaa teenya. Jannata seenuu fi ibidda seenuun erga du'aa ka'aniin booda rabbiin firdii godhee eega firdiin godhameen booda achi boodan gara jannataa kun gara ibiddaadha deema. Du'aa ka'uu fi jannanni waan garagaraati. Du'aa ka'uun nu biratti yoomal qiyaamaa jedhama. Yoomal qiyaamaa jechuun guyyaa kaafamaa jechuudha. Awwala hashrii jedhama nu biratti. Hashrii jechuun kaafama. Kaafama namni du'aa keessaa kaafame qabrii keessaa ka'ee walitti qabamu. Bakka takkatti dirree takka irratti walitti qabamu. Uumamni kun guutuun malaayikaan ni dhufanii rabbiin illee subhaanahu wa ta'aala dhufee erga sani ammoo uumamni kun guutuun isaan ni marfama. San boodan waan baay'ee jira osoo jannata biran gahin. Nu bira fakkeenyaaf afaan barsiisa islaamummaa keessatti nu biratti wannaan jira dhaabbiin jira qiyaama. Dirree mahshar keessatti dhaabbiin jira. Waggaa 1000 lakkaamutu dhaabbata. Erga sani ammoo shafaa'a jira. Manguddummaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabiyyoota irra qeebalee murtii godha. Erga murtiin godhamoo eegale ammoo miizaana jira. Gaafii jira. Eega sani siraaxi jira. Waa hedduu jira. Waggoota hedduun booda achi boodaan gara jannataadha deemta. Kun ammoo gara ibiddaadha ofirraa deemaa jechuudha. Wanni asitti dubbataa jiru Yesuus waa warra jannata seenuu miti. Gaafiin illee warra jannata seenuu miti. Deebiin illee warra jannata seenuu miti. Endoo gongoriin macaafa dubbisi yaa mucaa. Sammuudhaan dubbisi hafuudhaan hin dubbisiin. Hafuurri karaarra si jallisa. Gaafii lammaffaatti deebi'a. Ayyeeshi. Gaafiin keessanii deebi'a garuu. Gaafii maal deebista? Gaafii deebi'ee jetti sammeetti maal taate? Nagaa qabdaati fayyaan kan kee jiruuf jira. Ayyee sirriidha. Jannata keessatti feeruun hin jiru dhaggeeffadha. Ayyee. Maali fakkeenyaaf farsoon hin jiraa jedha. Fakkeen wanti dhugaatiin hin jiraa jedha. Jannata keessatti akkamitti fakkeenyaaf akkuma lafa kanarratti qotamamoo jannata keessattis akkamitti farsoon naqabaan jedha. Kan na dhiiban immoo. Lakki farsoo akkasiiti miti. Kan rabbiin subhaanahu wa ta'aala qopheesse malee kan fara qotamuu miti. Siigaltee jannata keessatti waan hunda jira. Maa Yesuus farsoon dhugna hin jenne barattoota wajjin. Jannata keessatti farsoo dhugnaa barattoota hin jenne Yesuus.
jedhee jira daadhii dhugna hin Daadhii jenne. wayinii jedhama malee farsoo hin jenne. Daadhii wayinii Maal farsoo daadhiin wayinii tokko. maal jedhama? Afaan Oromootiin daadhiin maal jedhama? Laala farsoo jechuun laakki akka nuti naannu kana jechuudha. Akka biyya keenyaatti farsoo jedhama. Akka nuti beeknutti daadhiin fi farsoon addadha. Farsoo Oromoon farsoo ma jedhaan daadhiidhaan. Daadhiin bari xajjiillee jedhama. Farsoo ka jedhamu isuma bar. Farsoon isuma farshoo ka jedhaniin isuma. Kamaaf kun uummanni dhugeetiin olii gad deemu kana. Yesuus deebi'eetii isin wajjin dhugaa jedhe bara macaafa wannaa keessatti jannata keessatti. Ustaaz maaliif kan kunatti fiddani waa'ee Yesuus akkamitti farsoon nammaan jedhee achi keessatti. Maal Yesuusin dhugaa jedheeti maal nuqu nagaa battaati eega dhugaa jiraate haa dhuguuti. Wajjin dhugnaa Yesuusii wajjin. Anamma waa'ee Yesuus hin gaafachaa jiru farsoon akkamitti jannata keessatti nammaan jedhee bar. Lakki farsoo miti xajjii jedhama afaan Amaariffaatiin. Xajjii jechuun daadhii jechuudha bar. Daadhiin hin jira daadhii jechuun kaa duuba daadhii ajaa'aa akka asitti amma kunoo namni dhufitti qabu kana osoo hin taane daadhii qulqulluu rabbiin subhaanahu wa ta'aala maal jedhee dubba beedaa lizzati lishaaribiin jedha waa'ee isiidha wagguu dubbatu adiidha jedha akkasuma warra dhuguuf mi'ooftuudha jedha. Si galtee mataan wannaan mataan isaan nukkubusaa laa yusaddacuuna anhaa jedha sababa isiitiif jecha mataan isaan hin bowwaafatu akka farshoo asii daadhii asiidha kana mataan nama hin bowwaasiftu. Akkasumallee ammoo olii gad utaalaa akkanatti nama macheessitu. Si galtee machaa ama kama kun namni daadhii dhugee wanne jedhu kan hin ta'u. Yesuusiyyuu maal hin dhugaa nutillee Yesuusii wajjin dhugna min chigira allo. Yesuusii wajjin dhugna inshallah. Ustaaz waa'ee Yesuus irra gadi ta'a waa'ee Yesuus hin gaafachaa jiru bara. Maal Yesuus wajjin dhugnaa jedhe Yesuusii wajjin dhugnaa siin jedhe Yesuus daadhii dhugaa jannata keessatti. Isin jannata keessatti farsoo isin qophaa'ee jira amma waa'ee Yesuus. Lakki farsoo miti farsoo osoo hin taane khamrii daadhiidha daadhii ma Yesuus dhugusa wajjin dhugna. Yesuus wajjin Quraana irra jiru farsoo wanti jedhu quraana irra jiru. Lakki farsoo miti daadhiidha yaa mucaa maal ta'e nagaa qabdaati. Wallaahi farsoo jedha wanti farsoo jedhu immoo wangeela keenya irra jiru farsoo jedha quraana irra. Laa farsoo jechuun afaan Oromoo keessatti daadhiidhaan farsoon jedhama. Malee yoo akkasitti kan malee hiika dogongoraa taate malee khamrii jedha. Khamrii jechuun cuunfaa wayiniitiin jedhama. Daadhii jechuun illee cuunfaa wayiniitiimi. Ayye farsoo fi daadhii wayinii adda gargari akkan beekutti akkan fakkii daadhiin wayinii fi farsoon tokkoma garaagarummaa hin qabu. Yesuusii wajjin dhugna achi keessatti insha Allahu ta'ala biiznillah. Rabbiin keenya warra nabiyyoota wajjin jira. Maal Yesuusachi keenya Yesuus keenya wajjin dhugnaa siin jechuu jira wajjin dhugnaa jedhe barattoota isaatiin barattoota isaa wajjin Yesuusii wajjin ni dhugna barachine dhugna insha Allah inni wajjin dhugnaa jedhe achi keessatti. Innu jannata isin kenna farsoon maal dhugaa miti isin kan farsoo isin qophaa'ee jiru. Maal wajjin dhugnaa macaafa keessatti deebi'ee wajjin dhugnaa jedha Maatewos boqonnaa 26 jira. Achitti wajjin dhugnaa jedha nyaata illee achitti maaddii kanarratti haga achitti deebinee wajjin nyaannutti jedha. Nyaanne nyaata illee wajjin nyaanna insha Allah ta'ala Yesuusii wajjin. Daadhiillee wajjin dhugna isin gaafa gaaffii isinitti maramtee gara Yesuus dhuftu all the time dhugaa rabbii gaaffii keessa yeroo hundee yoom gara zaadha dhufne maal macaafa keessatti Yesuusin dhugnaan jenne yaa mucaa maal taate isaa Yesuusii wajjin dhugnaa jechuun rakkoo qaba. Daadhii jedheemi. Farsoo fi daadhii wayinii gargari malee waa'ee farsoo jechuun farsoon kan nama malkeessu. Garaagarummaan qabu yaa mucaa mee waasitti garsiisa. Quraana keessatti namni farsoo jedheetiin hiike yoo jiraate namni sun dogongoraa jedhama. Daadhiidha malee hiikni isaa daadhiidha daadhii wayiniiti malee farshoo amma kaama xallaa kanaa miti xallaa kaama ajaawaa kana ka isa kanaa miti la. Daadhii wayiniidha jedhama yookaan ammoo cuunfaa wayiniitiin jedhama. Si galtee khamrii jedhama afaan Arabiffaatiin. Khamrii jedhama. Khamrii jechuun cuunfaa asiirul cinabii jedhanii cuunfaa wayiniiti. Isa san daadhii kan jedhamu san. Farsoo yoo jedhame warri hiike sun akka tasaadha warri afaan Oromootitti hiike farsoo jechuun isuma saniin ta'a ka beekan isaan. Saba saniif jecha yoo ta'e malee dubbe wannaadha daadhiidha inni xajjii jedhama afaan Amaariffaa irra siibanuu amma kan. Amma warri afaan Amaariffaatiin hiike amma xajjii jedhanii hiikanii jiran Quraana irratti jechuudha. Dubbiin dhugaadha xajjii ta'uu qaba xajjiitu wayinii irraa hojjetama. Farsoo kubbaayyaa kan jedhuun dubbisee jechuudha malee ani wanta xajjii jedhu sin agarre jechuudha rakkoon qaba. Laa wannaan suni yoo akkas jedhanii dubbatanii jiraatanii isaantu dogongore warra hiika hiikutu dogongore akka ati jettu kana yoo jedhanii jiraatan farsoo jechuun ani akka beekutti naannoo keenyatti iyyuu farsoo jechuun ama daadhiin illee farsoo jennaan nuti naannoo keenyatti jechuudha
daadhii dhaan farshoo jennaan farshoo jechuun walumatti qabneetu maan jennaan nuti akka tasaa sabaa kanaaf jecha ta'uu danda'a laakiin inni haqiiqatti ammoo xajjiidha xajjii jechuun cuunfaa yookaan ammoo waan inabirra yookaan wayinirra hojjetamuun jedhaman khamrii kan jedhamu sassan galatoomaa hiika afaan ingiliffaalee dhaqiiti ilaali hiika afaan amaariffaalee dhaqiiti ilaali daadhii wayiniiti xajjii jedha amma afaan ingiliffaa irratti illee akkasuma dubbata kama wayiniiti sigaltee khamrii jechuun afaan arabiffaa irratti barreessitii khamrii jechuun afaan arabiffaa keessatti maal jechuudha jedhiin sii deebiseen nuyyuu akkasitti waan ayyee rakkoon qabu nan dubbisa ani afaan oromootiin kan dubbise farsoo jedha rakkoon qabu shi galatooma ayyee garuu yesuusii wajjin akka dhugnu kana amantee jirtaami maatoos boqonna diidamii jaarratti waa'ee yesuus achi kaa yesuusii itti maaltu waanyoo kana sitti buusesi maaltu si waanyisiise yesuusii wajjin yoo dhugne ati dhugdu yesuusii wajjin almaas dhiisme almaas qoy meen dhaggeeffadhu ishee tokko qoy paaster qoy muyattii tonatti waanyu jira almaas dubbadhu yesuusii wajjin yoo nuti daadhii dhugne maaltu si waanyisiise waanyoo maaltu sitti buusesi bisa ustaz in dhugne yesuusii wajjin daadhii dhugne daadhii mi'ooftu dhugna yesuus jireenya kenna waa'ee akka keessanii farsoo dhugu yesuus maal yesuus wajjin dhugnaa jedhe ati yesuusii wajjin dhugnaa jedhe qoy mee qoy siba yesuus farsoo allaani farsoo isin qopheesse yesuus immoo jireenya nuuf qopheesse maashaallah jabadha yes aywa wannan arraba bira fagaadhu yaa gobazi teenya kabajaaf si sensifne ufin balleessin akiraa kan kee tamam kabajaan na wajjin haase tole ufin daddarbatin gobazi ko yoo uf daddarbatte uf miitaa jechumaa fi mee garana deebina yaa jamaa hin dubbifname aywa yesuusii wajjin daadhii dhugna wanni jennee ibsa kana yaa jamaa yesuusii wajjin daadhii dhuguun kun hin badeemin ammaate moo maal jedhe yesuus irratti ilaala ani isinitti nan himaa jedhe argu jirtanii miti isa isinitti mul'ata yaa jamaa ani isinitti nan himaa ani hamman guyyaa isin wajjin mootummaa abbaa koo keessa deebee dhugutti amma jalqabee isin ija wayinii kanarraa hin dhugu jedheen cuunfaa isaadha jechuudha mootummaa abbaa koo keessatti isin wajjin dhugutti jedhe deebee dhugutti amma jalqabee ija wayinii kanarraa hin dhugu jedheen deebi'ee biyya achi keessatti isin wajjin dhugaa jechuu jira yesuusii wajjin nuti yesuusii wajjin yoo daadhee dhugne min chigira allahu yesuus kunoo deebi'ee isin wajjin dhugaa jechuu jira in dhugaa yesuus illeen daadhii dhuga yesuusii wajjin daadhii dhugna yaa jamaa daadhii mi'ooftu dhugna malee ka akka amma jarri hojjettu kanaa miti ka jarri hojjettu kun kan nama sakkarsu yesuusii inni nama jettan isa yesuusii wajjin dhugnee dhabarree isa hundi keessa